Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hawaasa keenya, akkam jirtan? Nagaa fayyaadha. Amma bakki argamnu Halaabaa, Wuhdatun Nisaa'i Markaza jedhan. Waan ajaa'ibaa asii agarree. Dhugatti Itoophiyaa keessa bakka hedduu deemee ture. Bakka dubartiin qofti hooggantu. Barsiisanis dubartiidha. Kabaratus dubartiidha. Wuhdatun Nisaa jedhama. Qur'aana Rabbiitu itti baratama. Wanni kuni killiliin biroolleen fakkeenya kana, dubartiin qofti ufumaa of dandeessee ustaazas taate, barataa fi barsiisas taatee naannoo kana godhuun kun naannoo birootti illee dabruu waan qabuuf, waan irraa baratamuu qabu je'ee laala. Akka kiyyatti namni madrasa markaza kanatti gargaaruu barbaadan, wajji dhaabbatuu barbaadan, kallattiidhaan jara kana akka qunnamtan, yoo Rabbi fedhe inshaallah tartiiba isinii goona. Hedduu gammannee ziyaaraa teenya ta'a. Amma dabuub ziyaaraa jirru takalee eegallee, waan kuni har'a bakka kana dhufne ziyaaraa gara kililii biroo deemaa jirra, katti aanu jechuudha. Kanaafuu inshaallah warra kanarraa fakkeenya fudhannee markazni akkana fakkaatu ka dubra qofaa naannoo hundatti argamuu akka qabu dhaamsa godhuu barbaada. Sheekh Abdusalaam.